jiru aboo malee. Yaa uummata Oromoo wayi tokko hubannu. Oromoon miliyoona 60 jennaa miti. Baay'een namaa har'a Facebook irratti gara sirnatti Oromoo warri barate kun isaan Oromoo. Oromoon Oromummaa of keessaa hin qabne. Oromoon irra deebi'a. Oromoon Oromummaa of keessaa hin qabne. Yogguu uummati Oromoo bakka adda addaatti dhumaa jiru kana jaarmiyaan kan biraan uummata dhumaa jiru kana, uummata lubbuun safaa jiru kana, uummata dhaloota bor dhufaa jiru kanaaf kan hin falmine. Akkamittuu Oromoota kana jechuun Oromummaayyuu of keessaa hin qabu jechuudha yoon dubbisee jabeesse. Oromummaani Oromoo dhumaa jiru, rakkachaa jiru, lolaa jiru, falmaa jiru irra goruudha. Antummaadha. Uummata kooti. Anis kan uummata kanaati jedhanii warra yaada qofaadha. Warri ala ta'anii faggaa afuufanii barmoota qabnaa sana qabnaa qofa otoo hin taane warri hin qabnes warri garsii garanaa yaaba oowwaboo borobboranii dadhabsiisuu gara gochuu carraaqanis akkuma yeroo darbe agarretti sanyii nagaasaa fa'aa gargaaranii akka isaan waraana baqatanii bahanii harka kennatanii achi immoo deebi'anii waraanuma kanaan dura yeroo darbe keessa waliin lolaa turani loluu irratti bobba'anii qisaasama cimaa argan sana isa hubachuu qabna. Isa yaadachuutu isa irra ture. Habashaa ilaalaa amma waan ta'aa jiru dubbiin Tigree, Shaabiyaa, Amaara akkamitti walitti hiikuu carraaqaa jiru. Amaaraannat. Tigree, Tigraawaayinnat. Shaabiyaan immoo silayyuu kan biraadha. So warra yoo Oromoon jabaatee as ba'e empaayirumtii xiqqaan Shaabiyaan uummatte nu jala diigamti jedhanii ilaa kana fageessaa ilaala. Ertiraa keessa uummata adda addaa 9tu jira. Uummati kun Tigreen warri Tigriinyaa afaan Tigriinyaa san waradaa 3 qofaadha. Hamaaseen Akala Guzaay Saraa'ee isaan kun waradaa 3 qofaadha. In fact isaan kun Tigriinyaa Itoophiyaa keessa jiran wajjin obboleewwani. So Amaarri immoo amma itti dabalamanii yoo waliin ijaaramanii lola achi as banan maaltu ta'uuf deema. Oromoon innatiif miliyoona 50-60 lakkooftoo akka kanatti wal hiree Oromummaa of keessaa dhabee isuma ciniinnatee hidda mukaa nyaachaa lolee lolchiisaa dhufee kunoo amma Oromiyaa guutuutti lolaa jiru kana isa diiguu barbaadu yoo ta'e, isarratti alaqaa ta'uu barbaadu yoo ta'e, abadan